Jimaa yaa jimaa yaa muka ziqayaa, jimaa yaa jimaa yaa muka nagayaa, qixa kee mee eentu na bulchuu dandayaa? Nyaachiftee obaaftee daara na baaftee, galata kee humniti too hin fixu deebiftee, sumaan faarsa malee yoo mataan na jiraate, an akka kootitti namni namaa wajjin nyaachaa as deebi'ee nama nyaatu, nama jimaa arrabsu osoo isaan jiraatuu. An jimaatu rakkoo na baasa. Hin dandayu tuqaa isaa. An jimaan naaf gaachana. Sa maal taatan yaa jarana? Maali dubbiin akkanaa? Hanga kanniisa dheeysan eentu titicha sodaataa? Mee gaqqabaa laalaa kamtu qaba hiraata? Gaafa jimaan dubbii tee dhagahee duyda si gale mee akkam taata? Maatii kee beelawaa ilmi kee maal nyaata? Moo qamadii barbaacha karaa keessa kaattaa? An bayyo jechaa karaa keessa kaattaa? Yeroo beeksisni dhugaatii miidiyaa qoxaaxxaretti jimaan arrabaan xuluq tahuu garaan isin dandaheetii? Tan qama'uu fi dhiisuu dhimma abbaa saniiti. Yeroo osoo ifin jiruu. An firaa aaliin koo jimaani wanni nyaatanii dhuganii yoo kan jettan taatan malee hundi isaanii haa dhumanii meeqaa ittiin guddifatee barsiifate ilmaan qabeenyi nuti qabnu isa beeytan cimaan eeysattuu yoomittuu arrabsuun tahu jimaan isa irkoon biyyaa lafee cinaachaatii bultii nama meeqaa ijaarame irratti gufata gurraacha gufataa mul'isa namummaa namaatii ziqeya gurraacha jennaan kunuu ni hanqata itti. Urataaf haddaaraa heeddu maqaan isaa qarxiidhaaf qunxuuxxii qudaalleen jechisaa diimaadhaa daalotaa kami meetiin kam dhiisa. Yaadaani awwadaay nama daawwachiisa. Aadattillee jimaan bakka guddaadha qabata. Araaraaf haajamtus nama duraan dhaabbatta. Qaadhimachuuf cabsaa wadaajaaf hamuutaa raabsaa harka tokkootiin kabajaa ta'e ibsita. Ooyiruu abbaan dadhabee mudhii isaa qaqqabee roobaa caama quufee itti deeyfee akaafe jiraa jimaan beeytaa? Garaabaa qushaasha keessan laaltee hammeenya isaa himta. Namni bade badii haasa'uu wallaaluu ni badde yoo naan jettan warri waa'ee jimaa beeku mee na haa madaaluu. Anaaf diina caalu namni ol godhatee jimaa ijaan laalu. Irraa hin garagala du'ulleen awwaalu. Siifiin hima obboleessoo yoo na dhageesse ifiif barbaaddee fiddeef cinaa keeyse jimaadhaatu yeroo na jalaa balleeyse jetta kan qaanfanne hedduudhaan teeyse. Magaalaa guddoo tan addunyaaf fakkeenyaa tan rakkataan filatu jireenya. Magaalaa awwadaay tanamuuf qabeenyaa jimaadhaaf dhaabbatte jechuu afaan guuttannee dubbachuu dandeenya. Warri jimaa waan biraa fakkeessitan deeyfa abbaa kiyyaa warri balleessitan. Jimaan naaf jiruudha jiruu tiyya warri xureessitan. Gattaa abaaramuuf deemtan gatta'aa yoo teessan. Waan jaalatan faarfachuu yoo jibbanoo cal jechuu maali kotee hin nyaanne jedhanii gubachuun. Isaatu ibsaa kabajaa keessummaa mee jimaa ofiif jedhanii bar eessumaa. Jabana ganamaa riqicha tokkummaa jaalala cimsuudhaaf ollaa walii yaama. Dhugaaf mishaa dirqaanaan godha shaashaa. Waan qabnuun boonuun mirgi keenya nurraan tuqinaas jechuu ni dandeenya. Yoo tuyyoo kan fiddu taate hammeenya duuba nuti akkamiin jiraachuu dandeenya? Wanni abbaan jaalate rajijiin dalluudha. Kan ja'an duratti jaalachuulleen daguudha. Waasiin taatuun annaan taatu isaatu naaf jiruudha. Fedhiif hawwii mataa abbaan murteeffataa. Tunna baaftii tunnan baaftuu addaan baasee filataa. Okkotee nyaanne jettee duuba maa gubatta? An dhugaa dubbachuu kiyyaaf duuba mee ni aartaa? Jimaa arrabsite je'ee sin kadhu gumaataa? Jimaan albuudaa warqii bunaaf mokkoree lafatti isin dhiisee xayyaara koree? Daldalaa kute biyya alaa caatiin badaadha jettanii ittiin yaaminaa balaa? Maali hara sirbi oowwe goruutu isinitti tolaa? Kan gufata qabuutu jiraachu jira. Maatiif ilmaan isaatii wajji. Bakkaachuu ta'uu taattaas chaggiruuti inji. Yoo waa'ee isaa wallaaltan qubatti hin laatinaa karaa keessaa galala. Aboo nan dhageenye istii walabal. Waa'ee jimaasa jimumaaf jecha hunda tan akkana laayixe yoo kan naan jettan taatan deebisaa. Sababa biraan barbaanne deebisaa quubsituun isinii deebisuu dandeenya. Maaliif yoo jettan, warri keenya kan asiin nagayan maallaqa ziqiyaa lakkaawwachaa yookaan mindaa nyaachaa osoo hin tahin, waan isarraa harkatan guduunfachaa waan taheef. Qorroffii fakaaffii deeyfa abbaa kiyyaa silaa dhaabbattanii daawwattanii wayyaa? Daaga isaatii fi kotaraa jidduudhaa eeysattuu yoomittuu anniin hirraanfadhaa? Rafee ka'ullee hogguutiin yaadadhaa isaaniin as gahe ittiinin dhaadadhaa.